Harkaa mulli 14, 15 lafa ga'i. 16 lafa ga'i. 16 harkaa mulli. 17 harkaa mulli. 18 jilbifata jirti. 19 salaatuma maal ta'eeti sila salaata jirta rabbeeri. 20 sheekaa taate intalti rabbi 20. Ati yoo mesima addaan hin kuttin, addaan hin kuttin. 20, 40 addaan kunnaa siin adabamu ani. 20, 20 imaama taate sila laa mul'ii qabadhu. 21 mul'ii qabadhu, hin ta'u. 22 mul'ii, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, yaa rabbi, yaa rabbi, 29, 30. Ijoollee maaloo isheen naa godha. Addaan kutte, addaan kutte hin adabamu. Addaan kutte 30, 30. Wallahi 30, wallahi 30. 30 maa addaan kutte? 30 si nyaata. Leesh addaan kutte automatic dhaabbadhu koo'e. Amma addaan kunnaa hin adabamu. 31, 32, 33, 34 sila maal daleeti? 35 nama nagattaa'e tol. 36 xiqqishuma gasi qimee rabbi sodaadhu. 37, 38, 39, 40, 41, 42 sila maal dalagaatti? 43, 44, 45 sila imaama taate. 46, 47 ee dalay debbo. 48 sila maal dalay rabbi? 49, a'uuzu billah. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Qoy, qoy. An duraanin sirbitatti si beekaati yoo mi'a sakkatti sheeka taate sila. Arafaatee. Amma qochi bidikki hojjatte moo maal dalayte? Wallaahi billaahi jechuudha, kaleessa taayishaa 50 na hojjechiise qaamni kiyya jechuudha. Rabbiidha share naa godha. Rabbumaadha share naa godha. Namni adda tokko rabbiin isin qabee share naa godha. Najjeeftii rabbumaadha share naa godha. Bannaa taachu si waddaachu. Usmee koo amma takka ana kootu lama namoo achis kanan leenee fikir. Ana Usmaanin follow maan naan gootanii jedhe bara Usmaanin irraa nama Inni maar. meeqatu as jira. Usmaanin irraa Anallee takkitti namoo achis libbii koo, libbee koo. Qaaliidhaan tiyamee morka naa guutaa isin malee homaan qabu bara. Maareedhaan ta'u. Wallaahi isin malee homaan qabu. Warri share gootan hunda asirra na jirtan. Lakkoofsa jijjiiruun garaa isin nyaata isinitti tola. Asirra na jirtan wallaahi dadi. Kibaru linnaa jiraadha. Malla Usmaanin irraa lakkoofsa naa jijjiiraa taattan godhaan de. Bes bakka Anu yoo push-up 50 jechuun waan salphaatu na fakkaate. Galatooma wallahi share Lafaan godhaa. ka'ima maal goota sitti fakkaate? Saamunaa feeriin beektaa miti? Seenaa. Wata sartitti eessa jirta? Fidi silkii kiyya koottu. Laasanii miti, qoy seenaan asii jala seentee akkaawuntii kiyya laal waan isin kenniteef. Reedii bannaa tutu maticha situ du'a. Ibsaa koo galatoom nama afur. Nama afur. Nama lama bannaa taatu. Wallahi kuchi Tariyyuu qabu nama lama mee. Uccumirigi 60 jechitee galateen. Naa reedii kiifti diidamaan dalenne walla akka nama wanni akka nama sheeka imaama sheeka akkana watti la. Akkana akkana. Abaaboon akka Ilillii takkaaf ilillii takka naa dabalame. Leenca koo kana. Abaaboo afurii naa guutaa. Ilillii takka. Abaaboo afur. Abaaboo. Ilillii takka guys. Haara baallaa. Guys, Qixaatii qixaatii. Galatooma. Yaa Rabbi giiftarii namaa rifatu. Giiftarii namaa rifatu. Raafoon kun garaa nyaatu yaa Rabbi konaaf fide usmeen kiyyallee mirfaa maaltu beeka. Takkitti mana immoo ajjisa bineensi. Qixaatii tokkoffaa. Yaa achi bal sadaqaa kana Aboo dhaabachuu dhiyyee bakka. dhaggeeffadhu. Dhumatu yaa Rabbi usmee akkuma fidde naa fidi yaa Rabbi takka nama ajjisi yaa Rabbi kiyya. Usmee kiyya naa fiddu garama fidde fidi tokko. Miskiina inni nama hundaa wal qixxeessa Rabbi kiyya. Challenge tanatti Rabbi kiyya. Hamza maali? Sakko naa jiraadhu. Hamza. Yaa Rabbi ammallee namni biroome. Usmaani afachi bosa dhaqaan bakka kanatti hamtuudha. Usmee kiyyallee naaf iddoo Rabbii kiyya ee Rabbii kiyya achuma jedhan dhufne. Wallahi naa dhumatte. Big boss. Kuni qurxummii kiyya. Arabaa ta'e qurxummii kiyya. Ga'ee nuti sumaa kiyya mogeesiif. Usmii koo. Maasii ta'a wallaahi. Sila gurbaa isaa dabamu soomee seera qaxaraa jira waan. Dhageeffadhu. Adabbii tokkoffaa. Qixaatii lama sirraa qaba. Tokkoffaa gara laafoo. Ah, Hin dhageettaa? ee Molaaxaa kee kana ilaaluun na dabbaree jira. Cilee itti dibii mataa fakkeessa akkatti. Sarara godhi. Tokko. Kee kana ilaaluun na dabbare. Waan na ajjeese. Lammaffaa sadaffaa isinii waan amma dura sitti karoorfadhe kun. Dhageeffadhu tokkoffaa malaaxaa kan kee gurraacha gootee rifeensa reeddii kana goota. Isa lammataa ammoo jechuudha. Saamunaa feerii hin beekami baxabbaxxee kushiinaa keessatti jisitee irra gangalatta. Harreen gangalatu tola jedhaa gangalata. Qixaatii sadaffaa ammoo jechuudha. Qixaatii sadaffaa. Ka sadaffaa jechuudha. Feerii san jechuudha. Burcuqqoon nattee kurtee baxabbaxxee. Gaaboota. A'uuzu gabbaan. Usuu Albaatiin nam- jijjiiru si torkanarra. Osoo du'e ammoo hin jijjiiru. Situ harkanarra kaayee ta'e osoo du'e hin jijjiiru. Lafaa ka'ii qixaatii kee godhadhu qixaatii lama sirraa qaba. Warri gubbaa kana jirtan namni 600 wayi Usmaaniin fooloo naa godhuu baattan taanaan dhuga mana jaalattan miidhaa kiyya jechuudha. Usmaaniin fooloo naa Ijoollee godhuu koo. baattan taanaan. Wani gootani guyyaa manatti fide. Ammallee achuma jira. Jarna Toophiyaan jira. Usmaaniin gattu qaa fooloo godha ande. Ana yoo feetan fooloo naan godhina Usmaaniin fooloo godha. Gifti dure wallahi waan birootiin hin jiru safiin siin miqilin wallahi lazim. Abbo lafaa ka'ii. Qoy jala qabee deema. Dhiigan Jala qabee deema. Kilee dibadhee dhufa. Deemi kai dafa. Kilee dibadhee dhufa. Giiftii baadhatte laala afooti dibatte cilee afooti jetti buqqee sanitti akkana riddee afooti jetti. Reetii fidate. Reetii fakkaatu godhee hin laazim. Laazima na fakkaatu qabda baqara. Qottu bayyi akkoo teetii himi ka as jala waa barreessitu. Modeetara namaa kenna. As jala na ala bushakletti. Modeetara kenna. Yaa kuloon qabda deem itti mutti. Namaa itti mutti. Walakkaa ta'etti modeetara isaa. Gara laafoo koo. Nama ta'e meerra rifeensa guuti. Ulaagaa namaa keessa guuti. Daataa qabdu ati. I respect you naa jiraadhu. Daataa isa godhu. Isaati xiyyaa bifa isaati xiyyaa Asitti illee mul'isa biraa. Maalitti dibaa? Maali kun immoo? Maqaa Dubaay nyaate kun distiin isaa cilee qabdi yoo dhabbo. Maqaa ijoollee Dubaay nyaate distiin isaa cilee qabdi ragaa ba'a jedhama. Maalirraa dibataa akkatti gadi qabe bee? Mee qaqqabe qaqqabe. Ee warra Dubaay maqaan isin bade. Ee Dubaay maqaan bade distiin isaanii cilee qabdi. Ee gara laafoo amma na fakkaatuuf xaaraa jira jechuudhaaf yoo gara. Seeraan dibadhu abbaa ta'e dafiiti. Kanaadaaf Ameerikaan fakkeessini seeraan dibadhu gadi gurraachessiiti. Kun Affaariif Oromiyaa fakkeessitee bara. Mi'uut godhi. Madaamii dhagayaaf distii madaamii irraa dibadhu. Mi'uut nu godhi. Maal godhaa cinqamta. Distii mana yoo distii mana. Laa wala wala quwwata illaa billah. Distii madaamii irraa Raastan hin bareedu odoo rifeensa qabaate wala boodu lachi qabate. Ufoyyoo. Maluuf maddee. Hima kan ta'ellee akka Atillee atillee akkanatti ilaale haati haati haadha waan ati koorsii kennaa irraan keessa dhugaa seeta. Koorsiin kuni Namni kun hundi meelaan argitee lamee nama kiyya nama 660 kuni Usmaanin miskiina nama amala qabeessa. Ka waa takka ciqiciqiin koo kottaa giftii naa kenna jedha. Kottaa achii maal jedha. Kottaa gastii naa banaan jedha. Miskiina waan qabu support nama godhee taa'eetuma kolfa. Ee wallaahi. Wallaahi giiftara keessaa miskiina akka isaa fi Ya habiib gurraacha waan qalbii argina. Wallaahi naa jiraadhu. Bar hin gubate as jala taa'ee gisee inni akkas mudhii na buusu san wallaahi. Sirrii jira. Giiftara coinii 500 kennaniif ispeeshaaleen jira mudhii na buuse bar. Maraattuu kana. Fincaa'aa jira. Qabadee fincaa'iin hin dhaga'ama. Inni gurbaan kushii namatti fincaa'a. Cilee na jalaa dhumte. Kana jechuun. Qooye kushiinatti fincaa'uu taatee. Balaan bu'ee akkam jira kuni balabbo. Waan zayitiin taphasan fakkaata mataan isaa. Waan zayitiin taphasan fakkaata kun rifeensi balabbo. Laa ilaaha illallah. Usmeen koo Namni kana hunda jabaata booda kana- kana mo'achiisa amma. Eh? Lafaa kai qixaatii lammataa illee. Odoo dabbasaa qabaadhee gartee akkam bareedu. Kalammataa immoo maal godha beektaa? Kan lammataa maal inni? Kan lammaffaa illee fudhadhu lafaa kai. Kan lammaffaa mootu cilema sana siin gahe ilaala siin akka nyaara kanaa gahe cinaa kana immoo irraa haqi. Okay. Addaatu garaa garaa. Wannoo Chaayinaa fi Afrikaa fakkaata. Yan abaaboo afur naa guuta. Ililli afur, ililli afur. Shabaab, ililli afur. Usmaan hin bichatti illee lallaa. Everyone. Oromoo toon garaa isin nyaata. Beekaa baay'ee qabdan biiftuu. Yallaa Usmeen koo garaa isin nyaadhu yeroo takkitti nama mo'achiiftu maaloo maaloo maaloo. Oromoo qulqullaa tuqaa. Jesus, gabraa tokko. Ililli tokko. Giiftarri kee hin miliqaa eessaanuu sin Ililli gaa'u tokko. sin jedhe bar giiftarri kiyya tokkicha dhufetu iyyuu Yes, dhuftee sirraa kaasa. Madina guuttaniirta. Kalaas ililliin hin gaa kohe. Eegasii kennitanii dhaabaa ililli. Lafaa ka'e amma gara lafaan gangalatu tola gangaladhu deemiti bishaan saamunaa lafaan naqi deem. Abachu mee giiftari tokko dhufe. Wayyoo doktora Asliin kiyya osoo jiraate natti hin akka reetii kana dhugaa. Gurraachoon kiyya mana hin jiru wayyoo wayyoo wayyoo. Wayyoo wayyoo wayyoo. Deemii siin jedhe abbaa miti gurraacha nuti abbaan fedhe haa jiraatu deemi kayyaan imala hin dandeessu. Gurraacha kiyya tokko jira. Gurraachoon osoo jiraateeti ana support godha malee si'ii miti deemi gurraachoon bira hin Gurraacho jiru. Gurraacho asitti xamadee biraa deema. Hin jiru maal soba hin jiru. Kun hin bareeda akkanatti. Rifeensa jaarsa keetii sanii cileetii ishi ishi. Maal? Jaarsa speech challenge fayyadama. Aslan jechuudha shabaa warra siira jirtan kun koorsiin ani gara laafoo kenne kun Hamzaa ilaallata. Haadha baata leenjisaa jira dhugaa zayidha. Eh? Amma guyyaa cidhaa maal goona akkas goone malee hin danda'amu war koofiyaan. Kana koo qabaadha. Yaaddoo of duraatiif trainingii gara laafoo irratti trainingii goone isa immoo practiceiidhaan as baasuu enna. Kun trainingii Hin bareedanii? yaalii sirna baqaqsanii yaaluu gara laafoo irratti raawwachaa jirra. Mansuur ilaal. Mansuur himaan dubbisii. Akkatti hin bareedami. Ah. Isaa miti. Hattuu salaat. Haga amma na hin bareedda ante maashaallah. Dabbasa mana irraa dhume malee baraantee daa'ima. Gara Sadi naa kennaa, ka adabbii sadi naa kennaa. Lafaa ka'iiti dhageeffadhu lafaa ka'iiti bishaan lafan naqiiti irra gangaladhu saamunaa lafan naqiiti itti gangaladhu ka'iiti harreen gangale yoo gangalchan toladha gangaladhu deemi. Suuf. Lafaa ka'i wallaa sarbaa Waan ati dhageessitti hima. Amma gabee duuba duuba viidiyoo si agarsiisa jedhi. Okay? Manni xiqqoo jedhi. Bakka kana Oromoon hin jirtu Baangaalii qofa. Dhiyoo kanaa wal si agarsiisa viidiyoon ba'ee. Maali? Ila amma laa iddoo as duraa sanii hin ba'ee jedhi bakka biroo galee bakkeen kun waan akka keessan hin mijaa'u mana keessatti adabamu malee ala gabba'uu hin danda'u. Buqqee lafa dhaabadhu baay'ee. Gadi baay'ee. Laa ilaaha illallah. Waa dhufee otoo leenci 30 bu'ee bar mataan hin dhaabadhu qaata kakadhe. Qaata min zaman wayitaati Kuweet hin jirtu san kakadhe. Ayyee wayita Kuweeti jirtu kakattee miti maal goota sitti fakkaate? Hanga taphni tokkichi dhumatutti harka kan kee luka lamaan jidduun baastee gurra qabatta. Gara laafoo akkuma gisee qixaatii kan keetii dirqeettee nama qaxxaatu san dirqee qaxxaatu kalafa. Lama isi. Ka lammataa ammoo jechuudha. Akkanumatti teettee ashaangulliitii jijjiirtee ashaangulliitii ta gurra lamaan qabdu san ta abbaa abdii san kaattee sagalee booyisii silkii ammoo ifteetti 8ffaa irra keetta. Saan ammoo Rabbi quccibitigii 90 guutatu. Quccibitigii 90. Rabbi isa sitti na deebise rabbiin kiyya. Qaata addaan hiikkanne. Dafi qixaatii tokko sirraa qabaa dafi. Qo'ee mees toonni na haa hiikkatu. Shabakaan kiyya maal ta'e? Usmii kiyya mataa ol si qabe wallaahi addunyaa akiratti mataa ol si haa qaban wallaahi yoom nu rakkatin gaafa ilmi namaa rakkatellee tan ta'e oluma leenca kiyya wallaahi ta'e oluma ijoolleen tiyya garuu fooloo sii godhi fooloo godhaafi jennaan didde Oromoon kunoo ta akkanaati jechuudha garuu ati gaafa ambi rakkatellee 1 2 3 wallaahi gumaa kiyya naa baasi. 4 5 6 7 8ffaa itti himi kun warra godheerra. Maaloo usmee koo haalii koo usmee koo nallee takka na garabsiisee wajjin Sagalee jijjiirii deemi sagalee jijjiiri. Akka nama zarii qabdu maal usmee irra kaa'ee bar 8ffarra kaa'ee naa jedhe 8ffarra kaa'ee. 8ffaa miti kana gaarii kunoo ila kana gaarii. Usabti hin beektu kana gaarii kunoo. Wallaahi hin jijjiirre wallaahi hin jijjiirre jijjiirre. Wallaahi jijjiirre ati 8 jijjiirre 8ffaa sirrii miti kana sirriidha kunoo. Kun 7ffaadha. Hin jijjiirree siin jedha kan irra kaayi jedhee irra kaayi 7ffaa irra kaayi. Amin amin. Irra kaayi. Ya Rabbi ko sila kami 7ffaa. Akka adiis akkasumatti. Ati mataa sin dalagu barba kaayiroo galte cinqimaatti keessa hin dalagu. Kanarra malee kabiroo kabiroo waan godha beekfatu jira. Kana malee kabirni kabiroo. Ilma si ibet na nyepti sila. Harra ba bi yu ka. Ngurri si tu da ba sila bi ba tu na bi ba ba. Ma ta sila si. Miskiina wallaahi jedha usmiin as taa'ee wallaahi. Leenca kiyya naa jiraadhu wallaahi. Chaalenjiin yeroo baay'ee baay'ee nama irraa abaaboo nama gaafata. Kenname. Deema achi. Giftari hin jedhu. Gizee akkasitti lafti gara laaqoo jedhu san wanni fedhe haa galu naa. Miskin ma jama'a wa runa rima. Ya Rabbi ko ti ka wa wa. Man sai ki galo to wallahi wa na ke ti go te jirta. بعدين ما تعرف ولا ولا جيب سمع كنت ما ولا ولا.